When x equal to 3 and y equal to 5, by how much does the value of 3x squared minus 2y exceed the value of 2x squared minus 3y? Minus 2y exceeds 2x squared is 3y. At what values? At what value of 3x squared minus 2y exceeds 2x squared minus 3y? Then for this one, 3x is 3 squared minus 2 times y is 5 equal to 3 times 9 minus 10, which is equals to this 27 minus 10 equal to 17. For this one, 2 times 3 the whole square minus 3 times 5, which is equals to 2 times 9 minus 1 5, 1 8 minus 1 5 is equal to 3. Then 3x squared exceeds 1 7 is exceeds this one by 1 4. Consider the infinite arithmetic sequence 5 1 minus 3 up to 87. This one is infinite series. How many terms are in this sequence? Amma maaltu nuuf kenname termoonni kun sequence arithmetic sequence onni keenya kun barraanii jiran 5 takka negative 3 up to 87. In how many terms are in this sequence? Termi tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa, arfaffaa, shanaffaa jedhee aga 87 deemutti termii meeqa qaba akka jedhu. Common difference keenya negative 4, negative 3 minus negative 1 equal to 1 minus 5 nu negative 4 qabna. A1 jechuun immoo meeqa? 5 qabna. Kanaafuu maal barbaanna? N jechuun ishee kana. How many n terms? Kan jettu kana. Kanaaf amma isa dhumaadhaan jechuudha 87 termii keenya jechuudha. Termii keenya argachuuf 87. Negative 87 is equal to A1 is 5 plus n minus 1 times D is negative 4. Then minus 87 equal to 5 minus times 4n minus 4n minus times minus plus 4. Then minus 87 equal to 9 minus 4n. Shift this one to the right. Positive 4n equal to 9 plus shift this one to the right. 87. Therefore 4n is equal to 96. N is equal to 96 divided by 4, which is equals to by 2 48 by 2 2 again by 2 2 by 2 4 by 2 1. Therefore n equal to 24. Kanaaf termoota tokko lama sadii jennee agas negative 80 termoota 5 tokko negative 3 jecha aga negative 87 termii meeqa qabna jechuudha? We have 24 terms. Which of the following is the inverse of f of x equal to x plus 3 over 2x minus 4, where x is different from 2 jedha. Kana maal isaa barbaanna? Inverse functionii keenya. Functionii nuuf kenname sanaa fi inverse isaa barbaanna jechuudha. F of x is equal to 2x minus 4, where x is different from 2. Inverse barbaaduudhaaf waanuma steppii sadii qofa kan nuti deemnu. Steppiin jalqabaa f of x jechuun f of x is equal to y jechuudha. Y equal to x plus 3 over 2x minus 4 ka ta'u beekna. Jalqaba akkasittiin barreeffanna. Erga kana barreeffannee booda interchange the place of x and y. Gati iddoo x dhaaf iddoo yaa maal goona wal jijjiirraa jechuudha. Asitti immoo y plus 3 jedha. This is y minus 4 and x y isa ture iddoo x in galcha. X immoo iddoo x immoo iddoo yaa qofan naqadha jechuudha.
x lama bakka lama qabna x tokkichuma jechuudha yaan immoo iddoo lama dhatti maaliif x as waan jiruuf y goona ammoo deebinee criss cross goona yookaan solve for y dhaaf solve gochuudhaaf criss cross goona x times 2y minus 4 equal to 1 times y plus 3 kanaaf 2xy minus 4x equal to y plus 3 then maal goona collect like term goona 2xy y waan qabnuuf y gamana ceesifna minus dhaan ceeti kun immoo positive dhaan gama dhatti plus 3 bira dhatti jechuudha kanaaf amma isheen kuni maalidha y dha jechuudha y gamana ceesise 4x gamana ceesise y koomeniidha diidan baafadha 2x minus 1 tu naafa y coefficient ishee tokko waan taateef asitti hafti equal to 4x plus 3 taati kanaaf y equal to over in godha 4x plus 3 over 2x minus 1 where x is different from ishee kana jechuudha 2x minus 1 equal to 0 then 2x equal to 1 x equal to 1 over 2 when x is different from 1 over 2 jechuudha maaliif x in keenya 1 over 2 ta'e jechuun denominator is 0 undefined jechuudha x is different from 1 over 2 jennee kaawwanna so this one is what f inverse of x jechuudha gati x keenya jalqaba y equal to f of x equal to y in f inverse kenya gati y solve gona so this one is 4x plus 3 over x minus 1 is the inverse of a given function 4x plus 3 over 2x minus 1 where x is different from 2 gadgettu sana jechuudha